koomishiniin poolisii oromiyaa haala nageenyaa bara kuma fi ayyaanni bara haaraa nagaan akka kabajamuu qophii taasifamaa jiru irratti obn ibsa kenne komishinarri jeenaraal koomishinii poolisii oromiyaa araarsaa mardaasa akka jedhanitti barri kuma bara rakkoonis furmaanni fi abdiinis turedha. Jalqabaa bara haaraa kuma keessa kaasne amma waggaa walakkaatti waraana kaabatti geggeeffamu saniin oromiyaa keessattis. waraanuma wal fakkaatu geggeeffamaa ture yeroo abawo shaneen uummata keenya malee dararaa ture uummata keenya buqisaa ture naannoo keenya keessatti caasaa mootummaa bu'uura misoomaa naannoo keenya sabab sablammoota naannoo keenya keessaa uummata wajjiniin dagaan jiraatan buqisu Baratti raawwatamee fi poolisii keenya firree bara chaalenjii ture. Bara kuma walakkaa booda ammoo tarkaanfiiwwan gurguddaan fudhatamuun yeroo itti gareen shororkeessaa tplf yaaddoo ittiin taane ta'uun itti mirkanaa'edha uummannis bara itti gareen shororkeessaa tplf fi aba'ool shaneen shororkeessaa ta'uusaa guutummaatti hubatee deeggarsa isaa mootummaaf kennedhaa jedhan koomishinar araarsaan Wayyaaneen humnaanowaa gochuu akkan dandeenye tarkaafi fudhatameen. Oromiyaa keessatti sochii godhamee shanii irratti tarkaaf fudhatame gaafa wayyaan irraa deebi'uus raayyanitti ittisa biyyaa deeggarsa guddaan gochuudhaan shaneen ummata keenya dararaa ture sun akka rukutama akka bittinnaa taasifamee ture saniin booda akka Oromiyaatti bakka adda addaatti bakki ummata keenya sochii shaneen dhoorkite hojii bu'uura misoomaa dhoorkite. hundumtu akka bilisoomsuu fi shaneen sadarkaa bittinnaa warraa akka isheen geessu baratti ta'ee fi uummanni abdii nageenyaa baratti argate akkasumas misooma isaatti itti duuludhaaf yeroo itti argate walumaagalaa xumuraatirratti xumuraati irratti bara kuma keenyaaf diinni kun sadarkaa yaadduu akka inni hin sadarkaa itti ta'e humni kun humna shororkeessaa ta'uusaa humna badii ta'uusaa tasuma. sabaafis diimokiraasidhaafis oomaa bu'aa akka hin qabne shaneen isa dhumaatif ummanni keenya baratti arge bara ummanni keenya mootummaa bukkee dhaabbatee humni kun baduu qaba jedhee balaaleffateefi ummannis qabsoo shanee balleessinu kana keessatti hirmaate waan ta'eef. bara injifannooti jechuun hin danda'ama jechuudha. Tarkaanfiiwwan fudhatameen qawweedhaan aangoo qabachuun akka hin danda'amne bara itti mirkanaa'edhas jedhan. Yeroo dhumaatiif wayyaan ifisaa ta'u shaniidhaaf karaa qabsiisuun biyya kana keessatti afaan meeshatiin biyya kana keessatti aangoon argamu akka hin yeroon itti mirkanaa'u amma jennee sochii goona kanaaf ammas kallattii sochii godhame san sirreessuudhaaf yeroo itti sosoonuu fi yeroo fuulduratti sabdii guddaa itti qabu. ayyaanni bara haaraa fi itti aananii dhufan nagaan akka kabajamu qindoominaan hojjetamaa jiraachuu siman nageenyi waaraa akka buusawwii qaban ibsaniiru kanaafis hunduomsuu akka qabu koomishinar araarsaan dhaamaniiru. akka biyya keenyatti waraana kaabatti Raayyaan ittisa biyyaa gaggeessu uummanni keenya deeggarsa jalqabe cimsee akka ttifuuf naannoo keenyatti hojii nageenya amansiisaa gochuun injifannoo kabatti raayyaan ittisa biyyaa gonfatu kanaaf tumsa waan ta'uuf nus naannoo keenya keessatti nageenya eeguudhaan diina naannoo keenya keessa jiru irratti tarkaaffii fudhachuun uummata keenya yaaddoo jalaa baasuudhaan uummanni keenyas naannoo isaattis tumsa akka godhu. raayya ittisa isa biyyaa biyya tiksuudhaaf gatii kaffalu kanas akka inni deeggaru asumaan uummata keenyaaf abdiin qabu waamichan dabarsuu fi barbaada.